Ashamaa akkam jirtu hordoftoota Daandii Akkaadaamii. Kun chaanaalii keessan Daandii Akkaadaamiidha. Saayinsii waliigalaa kutaa torbaffaa boqonnaa shanaffaa waliin ilaalaa jirra. Kun viidiyoo kurnaffaa yookaan paartii 10 biqiltoota sanyii qabeeyyii waliin ilaala. Kanaan dura yookaan paartii salgaffaa keessatti biqiltoota sanyii maleeyyii kan jedhu waliin ilaala. Har'a immoo biqiltoota sanyii qabeeyyii kan jedhu waliin ilaala. Kanaafuu turtiin keessan na waliin haa ta'u. Biqiltoota sanyii qabeeyyii. Mootummaa biqiltootaa bakka gurguddoo lamatti qoonnee ilaallee isaanis biqiltoota sanyii maleeyyii fi biqiltoota sanyii qabeeyyiidha. Sanyii maleeyyii biqiltoota jechuudha. Kanaan dura ilaalleerra. Har'a immoo biqiltoota sanyii qabeeyyii kan jedhu waliin ilaalla. Gareewwan gurguddoo biqiltoota sanyii qabeeyyii eenyu fa'aadha jedha. Gareewwan gurguddoonni warreen kana lamaanidha. Biqiltoota jiiminoospermii fi anjiyoospermootaadha jechuudha. Biqiltoonni sanyii qabeeyyii biqiltoota sanyii qaban ta'anii bakka gurguddoo lamatti qoodamu. Isaanis biqiltoota jiiminoospermootaa fi biqiltoota anjiyoospermootaatti qoodamu jechuudha. Gaaffii kanaa fi deebiin kanaadha jechuudha. Biqiltoonni sanyii qabeeyyii warra kamiidha? Warra bakka meeqatti qoodamu? Bakka lamatti qoodamu. Isaanis anjiyoospermii fi jiiminoospermiidha jechuudha. Haala kanaatiin qoonnee ilaaluu dandeenya jechuudha. Sanyiis qabu waan ta'eef jechuudha. Anjiyoospermii fi jiiminoospermii tokko tokko na ilaalla. Amaloota beekamoo jiiminoospermootaa tarreessuun fakkeenya biqiltoota naannoo keetti argaman muraasa kenni kan jedhu isin ilaala. Jiiminoospermiin biqiltoota sadarkaa olaanaa keessaa isaan tokkodha. Jiiminoospermii jechuun biqiltoota sadarkaa olaanaadha jechuudha. Sadarkaa olaanaa jechuun biqiltoota gurguddoo jechuudha. Biqiltoonni gurguddoo akka birbirsaa, gaattiraa fi kanneen kana fakkaatan jiiminoospermoota jechuudha. Birbirsi maalidha? Jiiminoospermiidha. Gaattiraan maalidha? Jiiminoospermiidha. Akkamittiin immoo jiiminoospermii ta'an haala kamiin jiiminoospermii jalatti ramadaman kan jedhamu haa ilaallume. Biqiltoonni jiiminoospermii sirna tishuu vaaskulaarii jirma baalaa fi hidda dhugaa qabu. Amma kanaafuu birbirsaaf gaattirri maalidha? Vaaskulaarii qabu, jirma dhugaa qabu, baala dhugaa qabu, hidda dhugaa qabu jechuudha. Fi biqiltoota daraaraa qabeeyyii ta'anuun heddumminaan lafa irra kan jiraatanidha. Daraaraa immoo hin qaban jechuudha. Maaluun jiiminoospermiin daraaraa hin qabanii jechuudha. Garuu maalidha? Daraaraa hin qaban garuu baay'inaan ni argamu jechuudha. Amma biqiltoonni daraaraa qabanii anjiyoospermoota jedhamu. Warreen daraaraa hin qabne immoo jiiminoospermoota. Kan baay'inaan argaman warra daraaraa qaban yookaan anjiyoospermoota. Warra kanatti aanuudhaan immoo kan baay'inaan argaman gosa biqiltootaa keessaa jiiminoospermootadha jechuudha. Jiiminoospermoonni biqiltoota sanyii qabanii fi sanyiin isaanii firiin hin golgamnedha. Akkamittiin qabachuu dandeessu? Laakunoo jiiminoospermoota jechuun sanyii qabu. Warreen sanyii qabanidha. Garuu immoo maalidha? Sanyiin isaanii firiidhaan hin golgamne. Firiidhaan hin golgaman jechuudha. Amma fakkeenya burtukaanii fudhadhaa. Firiin burtukaanaa yookaan burtukaanii tokko dhaabuudhaaf ija ishee barbaanneerre firii ishee. Firii ishee sun immoo maal keessatti argamti? Burtukaanii isa nyaatamu keessa isheetti argamti. Kanaafuu burtukaaniin maalidha? Jiiminoospermii miti jechuudha. Firiin ishee maaliin isheen golgameera? Sanyiidhaan golgamee jira jechuudha. Garuu jiiminoospermii keessatti maalidha? Firiin sanyiidhaan hin golgamu jechuudha. Oovaarii dhabeeyyii waan ta'aniif firii hin qaban. Firiiman qaban jechuudha. Kan isaan qabanis sanyiin isaanii firiidhaan hin golgamne dhiifama naaf godha. Sila firiin isaanii sanyiidhaan hin golgamne jedhee sanyiin isaanii maalidha? Firiidhaan hin golgamne jechuudha. Fakkeenyota isaanii ni ilaalla jechuudha gadi siqnee. Kanaafuu sanyii qullaa ta'e qabu jechuudha. Sanyii qabu garuu firii hin qaban jechuudha. Daraaraa illee hin qaban. Qaamni wal hormaata jiiminoospermootaa koonii jedhama. Kan isaan itti wal horan maalidha? Kooniidha jechuudha. Sababiin isaas maaliif daraaraa hin qaban waan ta'eef. Kooniin kormaa fi dhalaa gargar ba'ee jira jechuudha. Kooniin isaanii garaagara jechuudha. Kuni jiiminoospermoota jedha fakkiin 5 kun koonii kormaati. Kun immoo koonii dhalaati jechuudha. Biqiltoota jiiminoospermootaa keessaa wanti isin beekuu qabdanii sanyiin isaanii firiidhaan akka hin golgamne beekuu qabdu. Oovaarii akka hin qabne, firii akka hin qabne, daraaraa akka hin qabne garuu sanyii qabuuf sanyiin isaanii firiidhaan akka hin golgamne beekuu qabdu. Qaamni wal hormaata jiiminoospermootaa immoo koonii akka ta'e beekaa jechuudha. Isa bartaniin gaadha waa'ee jiiminoospermootaa. Kan itti aanu biqiltoota anjiyoospermootaa. Amaloota beekamoo biqiltoota anjiyoospermootaa maal fa'aadha? Kanneen naannoo keetti argaman tarreessedha. Tarreessaa. Biqiltoota anjiyoospermootaa biqiltoota daraaraa jedhamuunis ni beekamu. Jiiminoospermoonni jechuudha daraaraa qabu jechuudha. Dhiifama anjiyoospermoonni jechuudha. Anjiyoospermooti daraaraa qabu jechuudha. Jiiminoospermoonni maalidha? Daraaraan qabanii garuu anjiyoospermooti
daraaraa qabu jechuudha. Biqiltoota daraaraa biqiltoota hedduminaan addunyaa irratti faffaca'anii argamanidha. Maaliin isiniin jedhe silaa biqiltoonni daraaraa qaban yookaan anjiospermoonni addunyaarraa isaantu baay'inaan faffaca'ee argama yookaan tokkoffaa irratti argamu. Isaanitti aanuudhaan lammaffaan immoo jimnospermoota warreen daraaraa hin qabnedha isiniin jedheen ture. Sanyiiwwan gara 300 ta'uu danda'an qoratamanii beekamanii jiru. Sanyiin anjiospermootaa warreen daraaraa qabanii kan qorataman naannoo 300 jechuudha. Biqiltoota sadarkaa olaanaa ta'anii daraaraa sanyii fi firii waan qabaniif biqiltoota milkaa'oota ta'anidha jechuudha. Qaamni biqiltoota daraaraa bakka afuritti qoodama. Qaamni biqiltoota daraaraa yeroo isiniin jedhu biqiltoota daraaraa jechuun warreen daraaraa qabanii jechuudha. Yookaan karaa biraa qaama biqiltoota anjiospermootaa jechuu barbaadeeti malee qaama daraaraa jechuu barbaadee miti. Qaama biqiltoota warra daraaraa qabanii yookaan qaama biqiltoota anjiospermootaa jechuu barbaadeeti. Isaanis bakka afuritti qoodamu jedha. Isaanis maalidha? Jirma, baala, hiddaa fi daraaraadha. Qaamni wal hormaata isaanii maalidha? Daraaraadha. Kan maali? Kan anjiospermootaa. Kan jimnospermootaa immoo maali isiniin jedhe? Kooniidha jechuudha. Kana qabadhaa adda baasaati. Fertilizationiin booda ovaariin gara firiitti ovaariitti yommuu jijjiiramu ooviyuuliin immoo gara sanyiitti jijjiirama. Kanaafuu sanyiin firiin golgamee qaba. Sanyiin firiin golgamee qaba jechuudha. Anjiospermoota keessatti immoo maaltu taasiseetan maaltu ovaariin gara maalitti jijjiirama beektu? Firiitti jijjiirama jechuudha. Ooviyuuliin immoo gara maalitti jijjiirama? Sanyiitti jijjiirama jechuudha. Firiin uumame kun immoo maal godhaa? Sanyii isaanii haguugee argama jechuudha. Sanyii warra kamii? Sanyii warra anjiospermootaa kana jechuudha. Kanaafuu sanyiin isaanii firiidhaan golgamee jira jechuudha. Amma mangoo yoo fudhanne jechuudha. Mangoon sanyii keessa isaati qaba. Sanyiin isaanis kunis maaliin haguugamee jira? Firiidhaan golgamee jira jechuudha. Biqiltoonni anjiospermootaa kanaafuu maaliin beektu? Sanyiin isaanii firiidhaan haguugamee argama. Qaamni wal hormaata isaanii daraaraadha jechuudha. Faallaa kan jimnospermootaati jechuudha. Isinii galeera jedhee yaadaa jira. Biqiltoonni daraaraa iddoowwan garaagaraatti faca'anii argamu. Biqiltoonni daraaraa yookaan anjiospermoonni bakka adda addaatti faca'anii ni argamu. Margaa hanga mukkeen dhedheerootti jiru. Fakkeenya biqiltoota daraaraa ta'an amma baaqilaan daraaraa qaba jechuudha. Qamadii, waddeessa, hoomii, ejersaa fi kan kana fakkaatanidha jechuudha fakkeenyota isaanii. Ilaa kun maal qabu jechuudha? Daraaraa qabu jechuudha. Qaama wal hormaata isaaniillee daraaraadha jechuudha. Baalallee qabu, jirma qabu, hidda qabu isiniin jedhe kanaan dura. Kanaafuu qaamni biqiltoota daraaraa yookaan anjiospermootaa bakka afuritti qoodama. Daraaraa, baala, jirmaa fi hiddaadha jechuudha. Kana qabachuu qabdu. Biqiltoonni daraaraa baay'ina kotilidanii irratti hundaa'uun bakka lamatti qoodamu. Isaanis biqiltoota kotilidanii tokkee fi biqiltoota kotilidanii lameedha jechuudha. Kotilidanii jechuun akkamittiin akka isin ibsuun beeku garuu amma biqiltoota sanyiin isaanii kotilidanii tokko qofa qabudha. Maaloo biqiltoonni kotilidanii tokkee kotilidanii tokko qofa qabu jechuudha. Amma boqqolloon kotilidanii tokko qofa qabdi. Qamadiin, garbuun, margaa fi kan kana fakkaatan. Kotilidan lamee jechuun walitti maxxananii argamu yookaan kotilidanii lama yookaan sanyii lama qabu jechuudha. Biqiltoota sanyii kotilidanii lama qabanidha. Fakkeenya baaqelaa. Baaqelaa yeroo argamu akkamitti argama? Ilaa walitti maxxanee argama. Ilaa baaqelaa yoo ta'e haala kanaatiin walitti maxxanee argama. Kanaafuu kotilidanii lama qabaa jechuudha. Atara, misira, bunaa fi kan kana fakkaatan. Amma bunni jechuudha. Bunni iji tokko kana fakkaata yoo ta'e gaafa gargar cabsitan bakka lamatti qoonni ilaaluu dandeenya. Kana jechuun maal jechuudha? Inni bakka lamatti adda baasun kotilidanii isaatii jechuudha. Kanaafuu bunni kotilidanii lameedha jechuudha. Mee fakkii kanaan dura kan baranne kana kan nuu ibsu tokko isinitti agarsiisu. Fakkiin kun baayoloojii kutaa 10 irraa fudhamee kana isinii ibseen ture viidiyoo paartii 9 keessatti. Amma warreen sanyii qaban qofa waliin ilaalla jechuudha. Ilaa kun maal jedha? Seed bearing jechuun warreen sanyii qabanidha jechuudha. Isaanis maalitti qoodamu? Kun ammattuu keessatti argitu jimnospermii fi anjiospermiitti qoodamu jechuudha. Jimnospermii jechuun naked seed yookaan sanyiin isaanii kan argamudha jechuudha. Yookaan sanyiin isaanii firii isaaniitiin haguugamee kan hin argamnedha jechuudha. Anjiospermiin immoo maal jedha? Covered seed jechuun maal jechuudha? Sanyiin isaanii haguugamee argama jechuu isaaniiti yookaan firiidhaan haguugamanii argamu jechuudha.
Leekdi siidii yookaan jimnoospermii warra sanyiin isaanii haguugameen argamne ilaa kun asitti ilaaluu dandeessu jechuudha. Paayintirii kan jedhamtu kun jirti jechuudha. Ilaa kun sanyii isaa argitanii kun sanyiima malee firii miti jechuudha. Kun sanyiima malee firii miti jechuudha. Kanaafuu maalidha jechuudha isaan sanyiin isaanii gara alaarraatti ni argama jechuudha. Maaliin immoo wal horuu koonii isaaniitiin wal horuu jechuudha. Koonii isaanii waliin. Biqiltoonni daraaraa qabeeyyiin immoo biqiltoonni anjoospermiin immoo maalidha? Daraaraa qabeeyyii yookaan flowering plant jedhamu. Flowering plant jechuun warreen daraaraa qabanidha jechuudha. Kunoo asiin argitu jedhee yaada covered seededha. Warreen sanyiin isaanii haguugamu anjoospermoota jedhamu. Kunoo daraaraan argamu flowering plant yookaan warreen daraaraa qabanidha jechuudha. Baay'inaan illee isaantu argama. Kun baayoloojii kutaa 10ti. Fakkiin kun kan isinitti agarsiise barattoota keenya barumsa keenya irraa kanumaan goolabna. Paartii itti aanu amma walitti deebinutti nagaan naaf tura.